hamma akka mooltan sagantaan BBC Afaan Oromoo kamisa galgalaa eegalee lola Tigraay keessa deemaa jiruun gargaarsi hanqachuu akka malu UN beeksise. Naannoo Tigraay keessa namoonni 1,600 ooltaan kan yeroo yeroon dhaabbilee gargaarsaa fi mootummaa irraa gargaarsa guutuu argatan jiru. Lammiileen Itoophiyaa lola kana baqachuun Sudaanitti baqatan 10,000 caaleera. Haala akkamii keessa jiru? Namoota baqatan keessa kanneen miidhaan irra ga'e jiru. Maanguddoon guyyaa 2-3 miilaan adeemanii dhufan jiru. Paarlaamaan Itoophiyaa ammoo angawoota TPLF irraa mirga addaa mulqeera. Dhukaasa Fannoo Dimaa irratti baname, hiriira TPLF balfuun bahamee fi kaan illee qabna. Sagantaa kana ammayyuu taana isiniif dhiyeessa. Manni maree bakka buuta Itoophiyaa har'a wal ga'ee mirga himatamuu dhabuu qondaaltota dhaaba TPLF mulqe. Akka seera Itoophiyaatti miseensonni paarlaamaa mirga himatamuu dhabuu qabu. Mirgi kun irraa ka'e jechuun himatamuu malu jechuudha. Murteen kun erga 7 darbe paarlaamaa naannichatti labsii muddamaa labsee fi bulchiinsi yeroo akka hundaa'u murteessuun hooggansa naannichaa diigee booda dhaga'ame. 7 darbe galee mootummaan federaalaa hooggantoota TPLF ajaja mootummaa federaalaa kabajuu dhaban jedhee waliin waraana seeneera. Aasli galgaloo bal'inaan nutti himti. Manni maree bakka bu'oota uummata Itoophiyaa arga mirga himatamuu dhabuu hoogganoota 39 TPLF irra mulqa. Namoota 39 irra mulqan keessaa pireezidantii naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el, hoogganaa koopireeshinii sukkaaraa kadurii abbaa isaayee fi ministeera koominikeeshinii kadurii Geetaachoo Radaa. Akka gabaas faanatti warri kun yakkoota daddaatiin waliigalaan shakkamee jedha baana langa. Yakkoota himataman keessaa warri kun meeshaa waraanaa hidhatanii raayyaa ittisaa waraanee jedha gabaasichi. Duraanii yoo miseensa paarlaamaa taate mirgi himatama dhabuu qabdi. Amma mirgi sun irra mulquun hamatamanii hidhamuu danda'anii jechuu. Sanbata dabree manni maree federeeshinii walgahii ariifachiisaatiin naannoo Tigraayitti bulchiinsi yeroo akka hundaa'u murteessa. TPLF waggoota 27 bulchitee dhaabbi tokkichi ministeeri muummee Abiy Ahmad ijaaree dhaabba dhaadhinaa makamuu diduun isaanii in yaadatama. TPLFiin filannoo biyyaalessaa sababa weerara COVID-19 hin dheereffamu mormite jilam ka dabree filannoo naannoo fi gaggeessitee akka injifatti ibsiti. Ammoo mootummaan federaalaa filannoon sun bu'uura seeraa hin qabdu jettee fudhachuu diddee hariiroo mootummaa naannoo Tigraay waliin qabdu addaan kutti. Eegii suni hariiroo mootummaa federaalaatiif mootummaan naannoo Tigraay hammaachaa dhufti. 7 dabree humnooti nageenya naannichaa buufata raayyaa ittisa biyya irraa taleela banee jedhanii waraanni ka'e. Mootummaa federaalaa kaayyoon opereeshinii naannichi keessa deemuu jirtu olaantummaa seera kabachiisuu fi hoogganoota TPLF badii isaanii seer dur dhaabuu fi jedha. Mootummaan naannichaa ammoo mirgufiinuuf bulchuu keessa arbuu fi humnaan nu jilbeeffachiisuuf jedhee himata. 7 dabree eegii waraanii labsamee manni maree bakka buutu uummata naannoo Tigraay keessatti labsii yeroo muddama kajjijaaf turu labsi. Guyyaa irraa bakkeewwan adda addaatti hiriirri dhaaba naannoo Tigraay bulchaa jiru abuut balaaleeffatuu fi tarkaanfii mootummaa federaalaa deeggaruu taasifame. 7 darbee galee hidhattoonni dhaaba naannoo Tigraay bulchuu ajaja kaabaa raayyaa naannichaa argamu irratti haalelaa raawwatan erga jedhame booda qaamolee lamaan gidduu lolli ifatti galeera. Magaaloonni godina Harargee Bahaa, godina Jimmaa, Bunnoo Beddellee, naannoo Somaalee fi naannoo Sidaamaa bakkeewwan hiriirri taasifame keessaati. Jiraattota hiriira ba'an keessaa muraasa dubbisneerra. Aanaa gommaasaa ganda magaalaa tokko irraa nuuf hin balaayyeessan jedhamu. Magaalaa karoorratti gaggeeffamaa jiru addaa ajaa'ibsiisaa ittisa raayyaa keenyaa bukkee dhaabbachuudhaaf haalli namni magaalaa karoorratti ba'ee jiru waan ballaasaatti fi waan dinqisiisaa waan ta'edha. Namoonni dargaggoon, qeerroon, qotee bulaan, dubartoonni tokko utuu hin hafiin bifa cimaadhaan irratti argame jechuudha. Yaadannoon isa geessisaa jiru bukkee ittisa raayyaa keenyaa hin dhaabannaa, TPLFn hin balaaleffannaa. Daani'eel Shumbaashaa baalaan hawaasaa namaati. Hawaasa bamakkalaakaa laayee. Daani'eel Shumbaashaan jedhama. Jiraataa magaalaa hawaasaati. Aleellaa TPLF raayyaa ittisa biyyaa irratti fudhate hordofee tarkaanfii mootummaan federaalaa fudhachaa jiru sirriidha. Nutis raayyaa wajjin hin jirre ergaa jedhu qaba hiriirichi. Ani akka nama tokkotti osoo raarraan furame anaaf rakkoo hin qabu garuu. Waan barfate natti fakkaata. Batalaan bifaakaa mana chigiri hallo gini dhageenyaa imatileenyaal. Maqaan koo Faantumaa Dibiiliin jedhama. Hiriira nagaa baanee rakkee jirra. Raayyaa ittisaan keenya nu jalaa tuqamuudha. Bareechi ni kan ittiin balaaleffanneerra. Gartokkeen keenya guyyuu hin nyaata har'a dhugaarra malee. Waan nyaannus waan nuyi nuti hin beeknu nu tattaa'eera jireenyi. Gartokkeen keenya nu dhukkubsateera. Gartokkeen keenya nu bu'eera bakka. Dubartummaa kootii barra fadhee malee isa naqeetii nafara osirraa deebisuun itti foot. Raayyaa ittisa biyyaa keenyaa bira dhaabbannaa hanga aarsaa lubbuutti hin deeggarraa biyya keenya ni ijaarraa.
tarkaanfii itti godhatanii irratti dhiyaatutti qabeenya keenyaan humna keenyaan waan hundaan iyyuu gargaaran hin deeggara kan jedhudha. Adannoo nama rakkisaa jiran. Hiriirri naannoo Amaaraatti waamame sababa rakkoo nageenyaan yeroo biraatti dabarfamuu kan gabaafame yoo ta'u magaalaa Finfinneettis hiriirri wal fakkaataa akka adeemsifamu ibsameera. Hiriiraan ala kutaalee biyyatti garaagaraatti arjooma dhiigaa dabalate deeggarsi meeshaalee garaagaraa raayyaa ittisa biyyaaf taasifamaa jira. Gama kaaneen miidiyaa hawaasummaa fi bakkeewwan kaanitti namoonni waraana dhaabbatee karaa nagaan akka hiikamu gaafatan jiru. Dhaabbileenii fi biyyaaleen garaagaraas nagaan akka hiikamu gaafachuun isaanii ni yaadatama. Amma mooduuwwan gaggabaaban sinitti himaa Amnesty International bakka maayikaa daaraa jedhamutti lammiileen nagaa dhibbatitti tilmaamaman waan qara qabuun ajjeefamuu mirkaneessuu ibse. Ibsa dhaabbatichi galgala kana baaseen kunneen lammiilee hojii guyyaa hojjetanidha jedheera. Kanneen ijaan argan hidhattoota TPLF itti hidhata qabanitu raawwatee jedhe. Kallee BBC'tti kan dubbatan qondaalli naannichaa garuu badii kana haalanii turan. Poolisiin magaalaa Finfinnee sakatta'insa guyyoota 3 taasiseen meeshaalee waraanaa hedduu fi kanneen magaalaa jeequuf turan jechuun himate 242 to'atu beeksise. Naannoo Tigraayitti lolli erga eegalee as qondaaltonni Itoophiyaa bakkeewwan adda addaatti to'annoo cimsuu dubbatu. Pirezidaantiin duraanii Gaanaa Jeerii Rowlingii umurii ganna 73 du'aan boqotan. Rowling fonqolcha mootummaa yeroo 2 gaggeessaniiru. Gabaasaaleen akka himanitti pirezidaantiin duraanii kun yeroo xiqqoo dhukkubsachuun hospitaala magaalaa karaa yaalamaa turanii lubbuun isaanii kan dabarte. Hospitaala Cheester kan Ingilaanditti argamu keessatti narsiin daa'immanii 8 ajjeeste kan biraa 10 ajjeessuuf turte jedhamte mana murtii dhiyaachuu fi Lucy Leetbay kana dura si'a 2 sakatta'insa du'a daa'imman reefu dhalatanii walqabate hidhamtee turte. Oduu biraatan ca'a dhaabbileen gargaarsa namummaa kennan lola naannoo Tigraay keessa deemaa jiruun lammiilee gargaarsa fedhaniif deeggarsa taasisuu rakkachuu himan. Dhaabbanni biyyoota gamtoomanii lola deemaa jiruun lammiileen balaaf saaxilamuu ibsuun hanqinni nyaataallee mudachuu akka mul'u ibseera. Itoophiyaatti qindeessituu deeggarsa namummaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii kan ta'an Dr. Kaatrin Soozii BBC'tti akka dubbatanitti tajaajilawwan teleekoomii naannichatti adda cite guufuu guddaa ta'eera jedhan. We've got about 800 humanitarian persons working on the ground. Hojjettoota dhaabbilee gargaarsaa gara 800 ta'an kan UN fi dhaabbilee gargaarsa biroo irraa ta'an naannoo Tigraay keessaa qabna. Tajaajilli bilbilaa fi geejjibaa naannicha irraa adda citee waan jiruuf akka hawaasa gargaarsaatti odeeffannoo argachuun nutti cimeera. Akkasumas haalli kun sochii uummataa hordofnee kanneen gargaarsa barbaadaniif gargaarsa dhiyeessuuf nu rakkisaa jira. Ammatti hanqinni wantoota barbaachisaa kan akka daakuu nyaataa fi boba'aa gabaafamaa jira. Kominikeeshiniin addaan cituun dabalata rakkoon humna ibsaa akkasumas kootiin cufamuun jira. Kun ammoo sochii maallaqaa irratti waan dhiibbaa uumuuf hawaasa naannichaa qofa osoo hin taane hojii gargaarsaa keenya irrattis dhiibbaa kan uumudha. Jiraattonni naannichaa keessuma kan magaalaa Humaraa, Shiraaroo fi Shiree jiran gara ollaa naannoo Amaaraatti baqachaa akka jiran gabaafameera. Dhaabbati UNHCR damee Sudaan sadaasa sagalirraa eegalee namootni 7,000 ol baqatanii kooluu galtummaa akka gaafatan gabaaseera. Durumaa namoonni gargaarsa barbaadan hedduun naannicha keessa akka jiran kan himan Dr. Kaatrin haala amma jiru garuu hojii gargaarsa irratti dhiibbaa akka uumaa jiru himaniiru. Hanqinni meeshaalee gargaarsaa uumamaa waan jiruuf nageenya hojjettoota isaan irrattis yaaddoo akka qaban ibsaniiru. Tigray region is already home to more than 600,000 people who receive regularly. Naannoo Tigraay keessa namoonni 600,000 ol ta'an kan yeroo yeroon dhaabbilee gargaarsaa fi mootummaa irraa gargaarsa guutuu argatan jiru. Akkasumas baqattoonni Eertiraa 96,000 ta'an kaampii 4 keessa jiran gargaarsa nyaataa argatan jiru. Kanaaf yoo imalli hin eeyyamamu ta'ee fi meeshaaleen gargaarsaa dabalamuu hin dandeenye hojii gargaarsaa keenya irratti dhiibbaa ni uuma. Utuu wanti kun uumamee haala jiru nammeessiin durayyuu sababa COVID-19 fi weerara waannisaan rakkoo guddaa keessa jira. Naannicha keessa waggaa dheeraaf hojjechaa turre. Ammas ammoo rakkoo durseema jiruu fi haala kanaan kan uumamu irratti itti fufiinsaan hojjechuuf karoora qabna. Kun garuu kan ta'uu danda'u hanga nageenyi keenya mirkanaa'aa ta'ettidha. Gargaarsa keenya itti fufuu barbaanna. Garuu fakkeenyaaf paampii bishaanii baqattootaaf dhiyeessuun hojjechiisuuf boba'aa ji'a tokko qofaaf ta'utu nu hafe. Kanaaf wantoota gargaarsaaf barbaachisan irratti hanqinni uumamaa jira.
Garuut iye fannu kenya egumsa ummata nagarrat taasun, hojjetuta kenya fi ummata nagaf egumsa kajratuf, angawoota walin hojjechuuf yaalaa jirra. Akkasumas namoota gargaarsisaan barbaachisu biragu akka dandeenyu fi maallaqa gargaarsa dabalataa barbaachisu irratti hojjechaa jirra. Gama kaaniin Sudaan lakkoofsi namoota lola Tigraayinitti baqatu 10,000 darbuu beeksifteetti. BBC waliin turtii kan taasisan koomishinarii baqatoota Sudaan Al-Sir Khalid lakkoofsi baqatoota guyyaa guyyaatti dabalaa jiraachuu ibsan. Haa ta'u malee deeggarsi laafaa ta'u dubbatan. Now we are on the ground, we have more than 5,000 in one side and still people are coming. Amma lafa baqattoonni dhufan jirra. Addana qofa namoonni 5,000 ol jiru. Kun buufata tokko qofaadha. Ammallee ummanni dhufaa jira. Torban tokko keessa baqattoonni 20,000 ol daangaa ce'anii seenu jennee karoorsineerra. Daangaa kasalaa fi bakka kaanittis buufanni jira. Kaleessaa fi har'a qofa namoota 1,100 ol simanne. Nutis qondaaltonni asii haala jiruun yaaddofneerra. Namoonni daangaa ce'anii kolugaltummaa akka gaafatan daangaa keenya banneerra. Deebiin kennamaa jiru garuu laaffataadha. Nyaanni hin jiru, dahoon hin jiru. Giddugalli nuti qabnu xiqqaadha. Giddugalli kun namoota 300 qofa simata. Kan amma qabnu garuu baqattoota 5,000 oliidha. Haala baqattoonni irra jiran kan gaafataman Al-Sir Khalid kanneen miidhaman jiraachuu himu. Dabalataan lammiileen biyyattii kanneen Itoophiyaa irraatti baqataniif deeggarsa taasisanis gahaa kan taana himan. Namoota baqatan keessa kanneen miidhaan irra ga'ee jiru. Maanguddoon guyyaa 2-3 miilaan adeemanii dhufan jiru. Kan dhukkubsatan kan miidhamaniis keessa jiru. Loltoonni Itoophiyaa muraasni miidhamanii dhufanis jiru. Ta'us dhaabbilee gargaarsaa naannoo kasalaa jiran irraa deeggarsa quubsaa argachaa jirru. Haa ta'u malee lammiileen Sudaan duriyyuu arjaadha. Gaafa keessummaan dhufe kanneen dursanii simatan lammiilee Sudaanidha. Kaleessa qonnaan bultoonnii fi kaan waan qaban baqattootaaf qoodaniiru. Nyaata lafa ciisan kennaniifi. Haa ta'u malee humni lammiilee Sudaan as jiran laafaadha. Hiyyeeyyeedha. Bakkichis fagoodha. Because they are the poor people and in remote areas and they don't have much. Xumura rageenyi irraa Fannoon Dimaa Itoophiyaa qaamota hidhataniin ambulaansota isaa 3 irratti dhukaasni banamuu ibse. Taateen kun onkoloolessa 30/2013 kaaba Itoophiyaa bakka Daanshaa jedhamutti mudatu beeksise. Bakki kun tibbana bakka qaamolee lamaan lola gaggeessanidha. Onkoloolessa 24 eegalee dhaabbatichi kaaba Gondaritti gargaarsa namoomaa akka kennaa jiru kan ibsan itti gaafatamaan dhimma sabquunnamtee dhaabbatichaa Dr. Salamoon Alii haa ta'u malee haleellaa raawwateen lubbuu namaa irratti miidhaan dhaqqabee akkan jirre ibsaniiru. Qashameen Gondar laayi kaasir balaayi ambulaansochuun asaatifan. Kaaba Gondaritti ambulaansota 10 ol bobbaafnee fi tololtootii keenya 20 ta'an sababii walitti bu'insa kanaan namoota miidhaman gara hospitaalatti deddeebisuu fi wal'aansa kennu irratti hojjechaa jiru. Ambulaansoti keenya 3 Humaraa fi Daanshaa gidduutti namoota miidhaman utuu deddeebisanii hidhattootaan dhukaasni irratti banameera. Ta'us tololtoonni keenya aleellaa kanaan miidhaan irra ga'een jirani. Miidhaan konkolaataa 3 irra ga'e guddaa miti. Kanaaf gara tajaajilaatti deebi'uu danda'u wanta uumame kana qaama lamaaniif beeksifneerra. Nuti hojii namoomaa hojjenna qaamni gama kamiyyuu haa ta'u gargaarsa namoomaa argachuu qaba. Hojjettoonni Fannoo Dimaa fi Baatii Dimaa keessumaa naannoo rakkisaa ta'an keessatti nageenya isaanii akka eegamuuf qaamolee ilaallatu beeksisuun hojii keenya hanga deemuu dandeenyutti deemnee hojjechaa jirra. Dhaggeeffattoota keenya sagantaa BBC Afaan Oromoo kamii sagalgalaa caqasaa jirtu sagantaan keenya irraa kanumaan raawwate.